Birattiin deemaa achii yaana jeetiin dhufee sheektichillee gaa akka naa birraa sitti hin taphadhu, qaxiisni turte namaa duruu na baallame kaa dawaa itti himne, dawaa san sartiibatti haa gootuu fi boruma yoo rabbi jee kaa mucaa dawwallee gaafanneetiti borumallee yoo taate wajji dheyna naan jee insha Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya, sheekticha biratti hin deemu jira, anaatu irraa ture. Birraatu irraa fudhatee birraa ergisee ijoollee hojii ooltee maallaqa biyyatti ergisiifatee tana naaf maxxansu jira. Takkanaaf ka'ee rabbi haa godhu insha Allahu ta'ala khalasa. Rabbi nama haqa namaa argattee rabbi haa Akka namaan barbaannu akka namaa maaliin toodhaa miti. Fattaalli waan akkanaa fi bare tanaa jecha egaa tanaaf sirraa ture. Dubbii Abraahim narratti oofaa jiru waan maallaqa ijoollee irraa fuudhee maallaqa birraatutu achitti awwalanii jeetuuf na turse, silaa asriidhaan itti dhaqee keessa mana wardaadha. Anis irraa tureeti nama sheeka bira deemu jira. Sheeka bira dhaqeetiin isinii mara insha Allahu ta'ala. Takkanaati hordoftoota kiyya, nafaana turaan isiniin ja'a. Arraan tana naaf sheekaa wajjira, naaf sheekaa bikka takka wajjira, isa biraan dhufeeniisi. Naa geessa, waa hunda isaa danda'a jeetiin, waa hunda isaa dandeetiin geessa jeetiin bira dhufe. Takka naati ana waa inni nuun jiru gaa sheekichi walumaan kadhee geenyu ta'a hordoftoota keenya. Takka naati akka mucaa dawwalteefi. Naan dawwalle irraani. Anna arraani haajaan fardii takka na qabdeetiin jarri tokkos hariiree na cinqaa oolanii. Jarri kam jara biraatii siyaaf jira ammas. Kana biraatu qaati naamee karaa biraa oolee. Hayyee. Ijoolleenis achii cinqii na goonaan waan biraa qote gaa ganamaan dhufanii na fuudhani. Ni hunda wallee buunii hin dheyne. Hayyee. Ni isin gaafanne. Bakka irra ga'an waan dhageenye garuu baate yoo nama gartee dawwallee gaafannee wajjumaan hubanne malee ani ati waan dawwallee miti. Ankaa dawwaluu dawwalee fi sheektichaas fideetiin dhufa maaliin jeeni kaatis waa hundaa osirraa hin hubadha jeetiin si dhufe, yoo ka deemuun sii mijjaa'u taate wajji aanaa miilaanuu numa dheeyinaa jeetiin dhufe. Atis kaa kun haajaa jabduu dheetta, maali sila haajaa maaliif si jiran ammaas? Ammaa hubarraati haajaa fardiidhaan dafi dafi na jennaan fiigaa gabbee asitti akka wal agarru walii baalamnee achi wal agaruu dandeenya malee garuu. Sheekha, maal dhufeen beektaa sheekha? Beektaa ati waa meeqa bikka meeqa nu wajji seenteeti waa meeqa godhaa jirta. Kanaafuu ati haa wacii baasuurraas anumaatutu waa hunda seentee achi dachaanaa mucaa sun du'aa itti goota jeetiin si bira dhufe. Tanaaf tanii si asi siyaameef kunoo atis kaamma namaatu na eegu jira, maal maal jiru jirtaa, duuba mee akkamii akkam goonama? Lannoo gaa duuba goonu gaa akka kiyyatti ammaan yoo godhumu eenye malee dawaa itti kanneeti, dawaa san akkaan itti kanni jeetti dawaa tartiibaa yoo itti gootee jiraatte mucaan ati jijjiirama numa fidaa jeetii yaada. Garuu ammoo silaa ishiinuu yoo jijjiirama san argachuu baatte naaf dawwalteeti akkanaa mucaan waan akkanaa irra ga'ee jira, akkanan taane maaliif akkana taataa naa jechuu dandeessi. Sa. Viidiyoo tokko harka isii mucaa waa dibdu viidiyoo isii takka harkaanis gaa har'aan tana niin dhibaa'e bikka biraatti ture, silaa gizeen ani dhaqaa asliidhaan dhaqa jeetii yaada qaba. Anis bikka san dhibaa'eetii mucaa Abraahim jaaniin qobboo tokkootutu kafna godhu jiru, mucaa baalagee tokko. Sababa sana achi dhaqeetiin isaas dhabee achirraa dhufe, beektaa san irratti dhibaa waan silaan gizeedhaan fuudhee si geessee gizeedhaan si deebisa jeeti. Kunoo haatis amma zaalillee deemte namaan eegu jireette. Takkanaati gaamee rabbiin kheyrii haa godhuun siin jaa insha Allahu ta'ala khalaas. Ammaan sanii miti eega gartee dawaa tartiibaan si godhi jenneen itti gooteetuma waan irra ta'e nu gaafachuu. Dawaa itti himtee sirriitti tan irra gartee kun qaamaan dhiqu jirti maal. Ani tartiibaan akkanatti akkana godhi, qaamaanis dhiqiif garatti sobaas waan akkanaa tartiibaan yoo godhu baatte mucaan fayyaa hin argatu, yoo ammoo inni kanarratti wayyaa'uu baate anaa dawaa si kanna ana gaafadhu na dawwalii, yoo tartiiballee irraanfatte naa dawwalii jeega itti hime. Garuu yoo isiin naa dawwaltee naan himin ani eli'annoo arraas biizii ture, mashquulaan ture. Taayibu ani amma waan isin jedhu hin qabu. Rabbi haa laaffisuu fi. Sabar mucaa dawaa ta'uu fi bar mucaa kalee du'aa gootee mucaan rafuu sanuu dawaadha. Alhamdulillah rabbil alamin, dawaan ammaas dhiqaa jirtiin ni fayyaa jeetiin yaada qaba. Maaliif an duraan kaa duraan gizeen itti dhufa jeeti kaniin yaadaan bule jechuu haajaan ammas itti hime kanaan na tursee, silaa gizeen si dhufe hojii akkumaan si jee si biraa si ballamee si biraa deeme. Anis turuu kiyya irratti ati imma waqtiin teenyaas dabartee namni si ballamee jiran biraa mee sanii sirraa naa galaa bara. Anaa tureetu nama biraa hojii baallama si qabsiisanii harkaa Rabbi kheyrii haa godhu. Takkanaati gaafatamtoota keenya kun waan sheekha bira dhufeetiin akkuma isin jetti yommuu ogguun ala deemaa dhufee maruu shilaahu taala mucaallee Rabbi haa fayyisu, mucaan oluma jira. Amma immoo garuu wanni takka wanni godhuu qabnu, anis dawwaleen gaafanne, garuu naa isiin naa dawwaltee naa himuu qabdi ture. Tartiiba san yoo irraanfatellee naaf dawwalti jeetti yaade, akkuma waan gartee tartiibaan itti godhu jirtuutiin isaa. Haa ta'u garuu dawwallee hubachuun nurratti dirqama na fakkaate. Garuu ammoo ati siin fuudhattee yoo ni yaanenne dhugumatti sittiin kijibaan jaa. Ee bar. Yoo dubbii kajabaatu taate gama boodaa faa yoonii fi haajaa namaa san dura gaggeessinee dheeyne faa malee, ammatti haajaa namaa san tuutu ittiin kijibe laal, ittiin kijibe. Akkaan itti kijibe kanatti yoo nasiin kaanee kunne kijibaan ta'a. Namni namarra laalaa dhugaadha jechuun. Saniifuu itti dawwallee yoonii fi gartee akkanaa akkam goote, eessarra geessee jennee hubannee rakkoo jirtu barre irra gaarii malee, amma immoo akkanatti kaanee jaanee hojii nama sanis baallama diigeensaa. Dhuga. Anilleen atillee laa akka faradaas godhuun fadhu. Sheekhaa, galatoomee. Atilleen kaa dhiyoo hunda hojii dalagu jirta, dhiyoo hunda dalagu hojii ta'e dhiiftee jala deemu jirtanii harka. Ana kasirraa ture badii qaba malee ati miti. Anis mucaa Abraahim, mucaa gololchaa kanaatu asirra na dhaabbate. Mucaa maallaqa ijoollee takka taqabnee finne, maallaqa irraa nyaatee akka fedhetti birraa irraa fuudha ji'a saniin barbaadu jira jechuudha. Birraatu irraa fudhatee, birraa ergisee, ijoollee hojii ooltee maallaqa biyyatti ergisiifatee tana naaf maxxansu jira. Takkanaaf khayr Rabbi haa godhu insha Allahu taala khalasa. Rabbi nama akka namaa argattee Rabbi haa Akka namaan barbaannu, akka namaa maaliin toodaa miti. Fattaalli waan akkanaa fi bare tanaa jecha gaa tanaaf sirraa ture. Duraan gaatilleen gizee na kottu hojii dheenaa jettee anaaf kasarraa ture kana jeche. Takkanaaf gartootoo keenya inni badiin qabu ana kaamcaa kan arbaa jiruutti isa ture dhugaa hedduu isallee lafarraa harkisee namni biraa afeeruu hin ta'e. Takkanaati khalaas isaaniif dawwalleeti, isaaniif dawwalimma, isaaniif ana dawwalleeti tamam, waan isiin irra jirtu kaa waan na hambisees himnaafi. Isiin dawaatti godhaa jirtu harkeetiin jira. Dawaatti godhaa jirti, isiinillee mucaa qaama dibaa jirti. Sheekaas itti deebisuun dirqama je'eetiin sheeka bira deemu jira jechuun mucaa wardaadhaa Bilaaloo. Takkanaati hordoftoota kiyya, jalaa namni waan takka harka keenyee jalaa hafuun eebiidha, hanga galmaan geenyutti qaanyiidha. Waan takka gaa ni jirraa wardaa, takka hin yaadinii, waan takka illee nu cinaa jiraa je'ee qoma dhawadhee har'a hogguun hafe waan bareedaa miti. Tursiifadhullee sheeka bira deemee sheeka fuudhee achi geessuu deema hordoftoota kiyya. Sheeka fuudheetiin mana wardaatti deemuu deema, ammaas itti qaraasisuudhaafi du'aa'iin teessan lafan buune lafee irra malee mucaanis fayyaa jira. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, hordoftoota kiyya qaqqaalii, obboleeyyan kiyya jaalatamaa, obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoodhaa. Du'aa'iin teessan haalaan ol qabaa jirti, bikka itti xiyyeeffanne takkaa jala naannee gubbaa malee, alhamdulillah milkaa'u malee takkaa itti kasaarreen beeynu. Wani nama keenyaaf taane gammachuudha, waan feetellee taatu. Takka naatii du'aa'ii teessaniin nafaanaan isiniin jaan mallee akkuma duraanis du'aa'ii naa godhu jirtan hordoftoota kiyya. Du'aa'ii teessan narraa adda murinaa. Amma sheeticha fuudheetiin anis kallattiidhaan mana wardaatti deemuu deema, sheeka biratti hin deemu jira. Na eegi sheeka, ammaan dhufu jira. Turrullee sirraa hin ture, duraan asriidhaan hin sii qabee egaa dubbii mucaa tokko Abraahiimiin na tursiise, mucaa sanii anis barbaadu jira. Abraahiimiin isin garre manatti takkana tanaa na tursiiseetiin eegiin je'een eegasitti haa koonnaan je'ee, namaatu akka waan baallameen naa himu jiranniis hogguun kaa ammarra dabalu hayaa mee koottu, waa hundaafuu kaa waluma garra naan je'e, mana isaatti hin deemu jiraati. Takkanaatiif du'aa nafaa naa hordoftoota kiyya, alhamdulillah rabbil aalamiin. Takkaa milkii malee takkaa badii nagarre, milkii malee, alhamdulillah rabbil aalamiin hordoftoota kiyya. Takkanaati gaa hordoftoota kiyya, alhamdulillah rabbil aalamiin achitti hin deemu jira sheeka biratti. Sheeka kanaas mee du'aa godhaaf, sheeka kanaas du'aa godhaaf. Akkana gaa nama gaa sheekatti hin beeyne ka kunoo arraanni isaa lafa hin buune, maashaa Allah, xiqqeenyaa fi guddina hin qabdu dubbiin, du'aan isaatiin lafa hin buune, maashaa Allah, maashaa Allah. Kawaa beeku rabbuma, rabbii gadiin hanga hin doddu'aa godhee fi mucaalleen oluma ja'aa jira jechuudha. Mucaalleen oluma ja'aa jira. Akka dhiyoo tanaarra wardaanis gammachuu irratti ergitee nutilleen gammanne hordoftoota qaba barbaaddaniimi, wardaan gammachuu duraan hin qabne irratti arkuutu nu gammachiise, nutis nu gammachiisee, alhamdulillah. Wanni keenya lafa hin buune, wanni nuuf tanaaf har'a wardaan gammaduun. Akkasi duraan yaaddoytee jaarsaafis ilmaaniifis akkasi yaadu turte. Amma Abraahim maalatti hafe? Abraahimis du'aa'ii godha. Abraahimis ni gala, insha Allahu ta'ala.